Achi jedhee immoo itti kaate. Amma akka mucaan haasa'u jechuudha. Gaafa kana gaafa micoon laaffattee ammaan tana gartee aboo kana beeka laaffatte manaa kamaatiin geeffadha. Jaarsi mucaan kun mucaa shoodhee kun jechuudha jaarsiidha. Manaa kamaatiin geessa araba ergadha araba naa kan naan itti kan nuyi kallattiin fatiyaan jechuudha. Fatiyaan beekta warri beekta warri wala warri waadiidha. Fatiyaan tu warra isaati jaha mucaa jaarsu. Fatiyaan tu warra isaati. Fatiyaan tu warra Fatiyaan tu nimki warra dariinsa warra dariisi warra dari warra argee baay'ee. Ayyee. Warra gadii kana isiin. Lagamitti-dha. Fatiyaan warra gaara. Lagamitti-dha jaa. Ee warra Lagamitti-dha. warra dakanaa kana jedhanii. Ee. Ayyee. Akkasitti fatiyaan tu kan nuyi gaafa micoon duutu amma erga dhotteen amma erga dhotteen eega micoon duuti booda. Gaafa mucaan ergatu fuudhanii yabuuti kanna yabuuti warra wantaa yabuuti warra warra yabuuti musa warra isaati mucaa tokko jira yabuuti yaanini. Jaalo jaalo sinna dhaabte xiqqoo qaali ifama sinna dhaabte. Isii tana yeroo lubbuun jirtutti kanuu didanii reefka isii tana yaamanii Yaa. mushaara kennan. Yabuuti irra kaaneeti yabuutiin fuudhee ala gad darbee lookishinii bakka inni argee Ooy, amma laal jedhaa puja. yabuuti kananii yabuutiin gabbaase yabuutii ala gad darbe Jaalo bakka tana dhaabte. kaga darbe yabuutiidha. Inni kuni kami dhaabbatee inni kuni dhaabbatee Ol waan oh qoy waan takka reefka danaa kami baasime fuudhuu waan danda'e bakka sun asirratti dhaabbatee reefka kami fakkeenyaaf fuudhuu danda'e bakka eegee sanaa ibsa. isiin duute mucaa bilbilanii Dhaloota naa dhaabbatee deebise jee naa dhaloota duutu dhaabbatee bakka fuudheen sanaan gaafadha. Ee duutu fuudhee duutu haa Isiin duutu duutu yabuuti irra kaane. himanii jaala. Ee gasin du'e. Laa Jabuutiin mucaan kun dhaga'ee Somaaliidha falmaa moo jawaarra Oromoodha? qollatanii. Mucaa itti naa kan naagee dadhabnaan jawaarra qollafatanii jawaarra cufatanii mucaan maraatee sababa saniin booda eeba mucaan eega mucaan duuti booda irra dawwalanii kottu fudhu yaa'in ammaan tana. Dafii mucaa loogisheen arginaan yabuuti kana yabuuti ala gad darbee loogisheen citti argee biraa badi. Wayitaqna aliyyisaa barbaade Jibuutiin halkanii kun guyyaa barbaade barbaade. jaalo qoy Jibuutiin kun Oromoo moo Somaalee? Oromoodha Oromoodha. Laa maqaa qosaati. Akkamiin fuudhee inni Jibuutiin kun reefka akkamiin fuudhuu danda'e? Reefka Mana akkamiin keessaa fuudhuu danda'e? fuudheeti yabuutiin kun sawaaqa sawaaqa fatihaati. Yabuutiin sawaaqa fatihaati. Guyyaan Ishin jabuuti. dallalan takka. Maamila Laa isaati dubbii jechuudha. dhugaa Wait, qaamaa si wait. fuudha dubbii dhugaa dhugaa baasaa Ee. dubbii gabaasaa Sooratti mee laa dhugaa miti. jabuuti kajettaniin kun warra isaati Liverpool. Kana bare maali inni akkamiin reefka namaa fuudhuu Yabuutii kana bakka ta'e hin beeku ani. Harkaa harkaa beeka malee bakka ta'e hin beeku. Jechuu barbaachisa. No jaalo Aya, jaalo itti dubbii fufi. miti lubbuu xiyya sun dhaabbadhu. Reefka namaa fuudhee gaara Amma mul'ata akkamiin darbuu danda'e makiinaadha. Dubbii tanii kaasin dhiiba yabuu amma namni dhage laala amma mucaallee hin komatina. Mucaallee waan komannu hin Inni qabnu. waan Mucaan dhaga'ee yoo hubatu jira. gaaraa keessa jira. Suuta. Namni namni dhiiga michoo tanaa gaatti gaafatamu yabuutiidhaa fi fatihaadha. Dhibbaan dhibbatti. Bar silaa jaaloo kan kun daa'immattiin baadiyyaa jiru. Bar diriin qabu mucaan laayifii dhagee bar. Diliin Yeroo qabu isa kun laayifii miskiina. laayifii haasa'u sagalee waraabbadeen qaba jalaan taa'u jira jaalatu. Kun mucaan ijoollee fi waan Mucaan bar mucaan akkuma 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 Mucaan gartee ijoollee quban qaba. qabne kana quban qabu mucaa diliin qabu dhiisaa mucaa. Mucaan kun irraa Sooratti haa'e wanni. mucaan akkanaa mucaan akkanaa miti nuti jirra geenye mayti ta mucaatti dhiisaati waanuma jira haasawa amma ta mucaatti dhiisa. Amma an kayachuu barbaadu Miidhamaadha. Mucaan ifumaafuu nama haadha manaatiif ijoollee lama tangaraa jirtu waliin dhabe. Kanaa tana hin geenye amma nuti. Itti fufi Liverpool story guututti. Amma ani amma kayachuu barbaadu ani amma kayachuu barbaadu gara keenya namni fatihaadhaa fi yabuutiin hin beekne hin jiru suuraa isaa warri qabdanii maxxansitanii fatihaa fi yabuutiin itti gaafatama qaban dhiiga michoo kanaa jechuudha. Dhibbaan dhibbatti. Jaalo Ijoollee waadii irra jirtanii Jabuutiin kun dawaa sirma jira. dawaa sirma jira. Fatiyaan tun Ee dawaa wajjin sirma dalagan jira. isaan lamaan. Duuba Jabuutiin kun Oromoon warra Isaan waaqa fatihaati. warri gaara mul'ata achi keessa harka 195 achi jirtanii. Galanii kamirra rafanii nyaachuu danda'ani. Jarana keenya akkamiin rafee nyaachuu danda'a namni? Laa jara keenya bakka tana adda isin baasuun bakka kana waan beeku qabdin dhaggeeffadha gara keenya. Dhiini ilmoo namaa Suudi Arabiyaa keessatti akka halaala ta'anii takka biyya Awurooppaa ta'anii minaan min jedhan kana keessatti hin taatu. Biyya kana keessatti baay'ee rakkisaadha. Ni beektan. Namni kar tokko nama sodaa caalaa mootummaa sodaata. Jara keenya. Waan takka lafaa kee nama godhaan dura akkataatti nama gootu akkataatti waan kana raawwattu beekuu barbaachisa. Wareega guddaa si barbaachisa. Nama kana waa godhu duratti. Namni amma yabuutii qabu sodaatellee hin jiru. Namni fatihaa qabu sodaatellee hin jiru. Garuu osoo qabuu danda'anii namni tokkoffaa qabu Aliyyi Saabiti. Aliyyi Saabi kun obboleessa mucaa kanaati. Dallaala gaara kanaati. Dallaala waadiiti. Nama arra biyya kana dhufee miti. Namni qabu Aliyyi Saabiti Ahmaddiini. Silaa. Sila. Garuu immoo namni walitti dhiyaatee wal tuquudhaaf biyya kana keessa rakkoodha gara keenya. Baay'ee rakkisaadha. Isin galee Jaalo Okay, yoo isi fedhaa ayyee Liverpool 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 gaafiin sii qaba koy Liverpool eewwa dhugaadha akka akka ta'etti Suudi Arabiyaadha bakka toontu bakka mootummaan bultu. Isiinoo tana mala lubbuu namaa ajjeefte tun akkamitti jiraachuu dandeesseedha laal gaafiin tiyyamma. Isiin amma darbite, isiin amma lubbuu namaa duute rabbi ajjeesee alagga darbite. Garuu immoo amma miciyoo sana amma dhaqanii ariisaa bisu dhaqee waan godhuu danda'a. Garuu amma isaan karatti qabuu danda'a osoo humnaan hin taane. Biyyaan akkatti humnaan buluun hin jiru. Karaa manguddootiin, karaa seeraatiin, karaa manguddoodhaatiin nama gosa qaba waan taateef yoo qaban malee. Akkanuma illee barfuudhuuti qaali. Ijoolleen teenya isin keessattuu warri gaara mul'ata. Harka 195 dawaasir jiraatti ijoolleen teenya. Abaluu abaluu maqaa seenaan siima warra kamaa qabuun beekan. Yoo gurraan durra baana sin gaara mul'ata baddannoodha. Si himuu hin danda'a. Isaan kun aadaa heeraatiin gad ta'anii. Aadaa jira jirna keenya heera jira. Safuu qabna, duudhaa qabna nuti kun. Dhiigni namaallee, gumaan namaallee haasawaan gad ta'ee baha. Ikkimiin jala bu'anii afushata gad dhaabbatanii isii tan irra dhaqqabanii jalaa hafanii isii tallaa gad darbanii akkamiin taa'u jiran gaafii natti ta'a malee, kana wanni itti wal gaafatan malee warra taatuuti rabbi rahmatulla jiyo haraanis hin jiru kara fuula rabbii deemteerti. Hundi keenya akkatti galu rabbii bi'a gala isin rabbii kana godhe akkatti baate malee akkatti galtu. Waan ishii dhaamu. Waan ishii dhaamu. Liverpool gaafii tokkoon qaba. Waatu na dhibe ani wanni na dhiburraa silaa isi mucaa waa duraanuu wallaahi waa nama gartee nama danda'ee jireenya bultiitiin deemee miti. Rabbumaa kaatimaa mucaa nyaa asirra godhe. Nuti garuu sabri rabbiin nu haa kennu yoo himaa biyyoon ijoollee gandaa Mucaan dayyuu mucaan mucaan laale dayyuu mucaan dayyuu dheeraafuu sa dhaloota mucayyoo yoo nis dubbatan warra dayyuusaanis xiqqaadha. Muciyyoo nama jabaa tokko taate akkas hin godhan. Muciyyoo kophatti hirkataniiti akkas godhan sii galee. Ati ammaan hirribaa hoo kam taataaniiti yaani maamme dhageeffadhu sagalee hootu kana boleeta. Mucayyoon tun yoo himan ganda nu galte jedhe ani salleen beeku. Garuu hoo daawaatii dawaa sirkana waa tuuta rabee nuti har'an dhufne. Wa ganuma jabeenyi ilmi namaa lubbuu lamaa wajjin lubbuu sadii alatti gan nama darbisiisee dhugaa rabbii nyaataniituma dhugan garaa kana kan yeroo eessa harkatan isaan. Maamme sagaleen kun jiru maammeenis ol Tokko qabdi harargeen tun Sagaleen tee ni harargeen dhaga'ama. tun uummata ni dhagee ni dhagee maati fufi. Mee Dubbadhu. obboleessa kiyya, yoo harargee jennu guutuun hararguma. Harargee sana lama nuti lixaa bahaa qabna. Waa takkaan dhageenye arraf keessa dhageenye. Harargee yoo dubbanne harargee haliiga namaa baasee du'aa namaa galchee reeffa namaa nurraa Dhageeffadhu fuudhanii sooretti. nu gargaarsanii Dhageeffadhu maallaqa godhatu sooretti. jiran ijoollee harargee Sooretti keessa. dhagee waan siima. Ni dhageessaa dhagee sooretti. Waan siima dhageeffadhu. Harargee tana keessa diqaalaa baay'ata. Gosa woo gartee fagaatte gosa meeqaa qulqullu, gosuma sadii moo kanaa qulqullu. Gosti sadeen qulqulluu haala anniyyaa fi ituu qofa. Sadeen tanaa qulqullu ta'an diqaalaadha. Sii galee abbaan isaanii wanta ta'e abbaan isaanii taane diqaalaadha. Sadeen tanaa achi naffi Oromoo qulqulluu harargee keessa. Ammas naa wajji mormuu haa danda'u ol bee woo gartee qulqulluu miije. Gosa sadi qofaa qulqullu harargee tana keessa. Anniyyaa alaa fi ituu qofaa qulqullu. Dhaloota irra deebime. Wallaahi gosa sadi qofaa qulqullu harargee keessa ta gartee diqaalaan ta'in. Ammas naa amani ammas. Tan ammas maan jaa ol guddadde. Yaa dhaloota, yoo kana jenne waan guddoo achi dhiibbataati amma reef kan lafa nu jira. Haa Rifki kun dhiibatu, wannummaan dhiibatu san haa dhuftu. Booyi Wanni amma reef dhiibatu kan san lafa haa jira. dhuftu. Wallaahi Booyi billaahi dhaloota gosa sadeen tana dhaloota malee rakkoo. gosa sadeen tana Sorry. malee qulqulluun hin jirtu naas kan gosa taan ta Dhaloota qulqulluu. sin qabaa qoy akka anti si qabu jira amma reef kan lafa nu jira. Reefki lafa jira jechuun namni osoo alaa Isi iyyuu amma mana amma manaa jechi iyyuu kanaa kun hin barbaachisu dhiisi makana hin jenne dhala. Ee, dhaabbadhu laalu waan tokko jira. Yoomma fuunee gosaan adda wal fuune dhiigni muciyyoo kanaatu hin bahu. Gumaa muciyyoo Qulqulluu kanaatu ta'uu baannaan akkamitti fakkeenyaaf fakkeenya akkamitti fakkeenyaaf mici dhala intala dhalaa maallaqaa jaanii maallaqa boru boru gartee dhumu ka boru harkatanii jaanii akkami maallaqa fudhatanii reefka ala gad darban? Fakkeenyaaf tana hassabi haa hassabaa haa Oromoo teenya tana. Dhaloota dhaloota nuti amma warra magaalaa dalagu kana warra nama irra du'e nuti baay'ee waan hubannee qabna, waan garreellee qabna, waan dhageenye qabna. Waan inni xiqqoo dhaabbu siin jeef hin qabu. Namallee as reefka nama meeqa ijoollee galchaatuma turre. Wanni namaan galchan maallaqa. Nama qabaachuudha. Ilmi namaa kanummaan waraqaa qabu ka bakka san dhaqee if dandeettii garaa qabaatee reefka sii fuudhu nama nama beektu malee namni huccuu uffateef nama hin ta'u. Qofa uffadheef si wajjin nama hin ta'u. Tokkoffaa garaa qabaachuudha. Ati amma iqaamaa qabaachuu baatte garaa yoo qabaatte reefka mitiyyoo sanii galchuu keetti amanta. I am sure itti amanta. Hin galchita. Garuu maal taane nuti? Maallaqa hin laalin. Salaamu alaikum. Wanni amma mitiyyoo tana alatti reefka isiin dura darbaniif mootummaa yookaan nu galcha yookaan qabeenya keenya kana dhabnaa sodaadha malee ilmi namaa tokko ammoo yoo bakka lama wal fuune bakka sadii wal fuune dhiigni mitiyyoo kanaan bahu obboleessa kiyya. Wanni silaa kafallee reefka isii galchinu illee hin jiru. Sooretti ni ba'a bar fakkeenyaaf ni baalaan sooretti akka itti ba'u jira ni ba'a maaliif jala deemanii nama kana mee baala maafil walirra cabsan fakkeenyaaf nama tokko eega lubbuun namaa dabarte dhuga aguuhaan taphachuun numa jira, firraa akka fadan ta'uunis numa jira, rakkoon qabu wal arrabsuunis numa jira, deebi'anii gosaan wal qooduunis numa jira, akka fadan wal ta'an gartee san yeroodha yeroo dabarsa haaluma yeroo irra dabara deebitee Ijoolleen ala amma amma akka gaara mul'ata afaan gosa jira. Deebitee akkuma fakkeenyaaf nama kana fuudhanii intala dhalaa takka ammoo dhiira taate wallaahi irraan dubbaddu an dhiira taanaan akkasi garaa dilas nama nyaatu ni beektaa dubartii tana ta garaa qabu fuudhanii egguu ala gad darban mee hangamta akkasitti dhageema rabbitti amanaadha. Mee qoy waan tokko tani maammee sila isii fi daa'immatti.